Hey guys, akkam nagaha jirtu fayyaa keessan nagaha. Har'a as bira akka argitan qorsii qabna. Yaasalaam. Okay. Tokkoffaan waliin hojjechuu deemnu as biratti hammuus. Hammuusii firee shumburaa akkamitti akka akkana bareechinee hammuusii fakkeessinee daa'ima walalaa fakkaatu kana gootee akka nyaannu yaa. Like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Galatooma qophooyitanii waliin wajjanna. Hi, let's go. Okay, as bira maashinii qabna kan itti daa'inu. Isa kana jechuun hammuusii hojjechuuf deemu. Firiin isaa kan shumburaati. Akkanatti gurgurama. Namni shumburaa hin beekne jirtan machee. As bira tahiinii qabna. Orgaanikiidha. Isa kana walitti goone. As bira loomii qabna. Okay, nu wajjanna jechuun amma kuni banamee jira. Yeroo banamu akkana fakkaata. Qola qaba. Kun akka argitan kan. Asitti keessaa nidhe. Qolli kun irraa bahu qaba. Kiriimii ta'ee akka nama bahu. Kun akka argitan bishaan garaa keessaa qaba. Bishaan isaa kana xiqqoo isaa duuba hanbifne. Booda irraa waan fayyadamnuuf kanarraa dhiinaa jechuu amma bishaan keessa kennee yoo akkana goonu. Qolli isaa kun akka argitan kan irraa baha. Qola qaba. Qolli isaa baay'ee ammoo bishaan osoo xiqqoo akka itti irraa tuttuqne irraa bahaa deema jechuudha. Kan nuti fakkaatu kun qola qaba. Kun akka argitan qola isaa. Qolli kun irraa bahu qaba. Qola kun yoo irratti hafe akka fiinsaan kiriimii ta'ee nuun bahu qola isaa irraa dhiinaa jechuudha. Okay, egaa dhiinaa akkana fakkaata. Maashinii kanatti goona jechuudha. Ani dhaqsuma tokko jirree akkasi yoo nama baay'eef hojjetan itti baay'isuu dandeettanii as biraa akkasiin jee tahee ni qabna. Eessatti argachuu dandeettanii tahee ni qabna. Okay, waliin dhufina xiqqoo isaa jalatti furdaa waan ta'eef gubbaarra bishaan tuufa. Okay, next time. It's okay. There you go. Isa kana waliin dhufine itti goona jechuu akka barbaadan. Temiraan illee nyaatama inni kun hedduu tokko bareeda. Temiraan yoo nyaatamu xaamiin isaa wuuna. Okay, as bira olive oil qabna. Xiqqoomitti goona. Loomii. Lemon juice. Xiqqoom. Okay, as bira ice qabna. Creamy nu ta'u ice kee baqeechi. Barado isatti goone yoo dhoyinu more cream ta'ee nu baa bareede. Soqidda nyaata gabaabaatti. Aanti kuusaa akka gubu waan fedhuuf qaaraa gatiin isaatti godha. Achiin booda itti cufne daa'ima jechuun maashinii kenna.
bira bishaan isaatu keessaa hafe xiqqoo ishii bishaan isaa itti goona. Deebiin ammas kan bilchaatee dhufe bilcheessuun hin barbaachisu. Okay, here we go. Kind of creamy to cover. It's on it to go nacho. Salaam cream of it. See? Heddu tokko bareeda. Fayyaadhaaf illee shumburaan akkuma beektan ilma namaatiif hin barbaachisa. Fayyadama ijoolleef illee heddu tokko bareeda. Akka guboon feene qaaraatti hin godhinaa yeroo ijoolleef gootan. Akka dhangaggaawwan feene loomiitti hin godhinaa. Yaa. Ammoo siin kenna kaadhaa kana fakkaata. Asbiraa xiqqoo ishii. Just kalarii maaf. Asbiraa xiqqoo ishii. Olive oil. Mashallah. Hamoosiin kenna kadha kun akka argitan kana akkana fakkaata. Mi'aan isaa xaamiin isaa akka ajaa'ibaati. Akka jaalatan abdii qabaa. Yaa nyami. Viidiyoon kenna kadha akkana fakkaata. Akka jaalatan abdii qabaa. Hedduu tokko bareedaa. Yaala. Adda qursiin kenna. Kana fakkaata. Suuraa argitan wantoota xiqqoo itti godhe. Yaa waan jaalattan isin kuduraa kamiyyuu ta'uu hin danda'a. Itti godhuu hin dandeettani. Ganama kuduraan hoo nyaanne yeroo garii fayyaaf illee bareedaa. Akkana isin hin jedhaa viidiyoon keenya kaadhaa. Akkana fakkaata akka jaalatan abdii qabaa. Dhugaa na amana hammuusii kan mukoraa please. Hedduu tokko bareeda. Yaa galatooma.